qindeessee nuuf dubbisee baay'ee galatoome isaan jenna. Kottaa dhageeffadhaa fayyadama mammaaksoota hundaa as keessa jiru kan dubbiste. Suuta jedhii deemii hingalin xiiqii keessa gaafa ciniina jedhan jarjaraa waraabessa horii abbaan gaafa cabse hormii ija balleessa waan ofii abbaatu jabeessa waan ofii abbaatu jabeessa biddeen nama quulsuu eelee irratti beeku ati yaa barataa yookaan yoo hin qabaanne bakka tokkoon geessu karaa hundaa yaabbattu walgayiin kormaa jabaattee baranaan deemsi kee ooluma jabaattee baranaan deemsi kee ooluma hiriyaa malee deeytee gaggeessaa malee garte rakkoo yoo mamteet furmaata yoon dhabde rakkoo yoo mamteet furmaata yoon dhabde dubbiitu dubbii fidaa maqmaqsi dubbii fita karaan sobaan baan deebii nama dhibba lafa wargata kitaaba maqmaqsaa yoo taa kootu fayyadami baddu malee saree jandiqani eeboo darbatanii jinfuun qabatanii midhaan warra laatu dagaagala nyaatu kitaaba dubbisnaan waa hedduu argitu harkaan kennanii miidhaaf barbaadu gaalee wal gargaartee arba guddaa hiitii wal qabattee laga feete ceeti tattaaffiin hojjannaan furdurrileen keeti meelaalii hubadhu haroon iddoo bartajiifti foon lafa jiruuf allaattiin samiirra lolti osoo hin hubatin quba hin gubatin waa kofalchiisanii ilkaan isaa lakkaa'u itaan tokko beef manni hin dhimmisu biyya wal fakkaatu wal bira fannisu na hordofaa jirtu wanna nan dubbisu dubbii yoo baay'attees harreetti hin feene osoo qoqqofalluu gubanne yaayyatti akaayin kanani beeyta kaatu haadhaa fi bishaan hamtuu hin qabani namoonni gowwaan gingalchatti bishaan waraaban maqmaqsee hedduudha yoom dubbannee dhibba qoodu qocaa kaayee allaattiin hin fuutu beekaan namaa afaan cufata malee ulaa hin cufatu dhuufu mariin dhufa yoomuu hin ajoytu tartuu guddidduu darbu ijoollee taabbilachaa lubbuudha jettee barbaaddiin jireenya mi'ooytuu saayigiin qabne cirriin hin sodaattu maqmaqsa fayyadamnee barreessina walaloo kaayyoo keenyaa miti ariifachaa ooluun waan na dhageeffattaniif guddaa galatoomaa.